abaye malo boya abaye malo karragese ma folse nejalo karragese ma folse Abba manaki yookaan hiriyyaan kee yoo si aarse maal goota akkamittiin adabdaa adabbii gaarii akkamii qabdaa waan an dhaga'e isin taphachiisu daqiiqaa 5 yeroo keessan irraa aarsaa gootanii kan na dhaggeeffattan yoo ta'e waan ajaa'ibaa dubartii ollaa kiyya jiraatturraa dhaga'een isinitti himaa. Akka waan raawwattan abdii qaba erga dhageessanii booda waan isinitti dhaga'ame katabuu hin dagatinaa. Nagaa isin gaafachuu hin daganne hordoftoonni tulluu coqorsaa marti keessan bakkaa fi haala keessa jirtanitti nageenyi keessan isiniif baay'atu. Nageenyi keenya dachee qaari'ee muummee qaxxaamuree garbacee isinaa dhaqqabu jennaa kallattiidhaan gara dhimmichaatti isin dabarsaa. Dubbichi akkas ture naan jette dubartittiin. Abbaan manaa hiriyyaa koo lammii Ameerikaati. Guyyaa gaafa tokko utuu bilbilaan haasofnu waa'ee abbaa warraa ishee kanaa kaasne. Dubbiitu dubbii kaasa miti. Yoo abbaan manaa kee si aarse maal goota jedheen gaafadhe. Isheenis iji kiyya akkas hin agarre badi jakoo duraan ittiin jedha jette. Innis gaafa guyyaa jalqabaa ija koo duraa badaa. Gaafa guyyaa lammaffaa dhokatee mooraa keenya keessa biqiltoota gidduu hoggaanni socho'uun xiqqoo ishee argaa. Gaafa guyyaa sadaffaa dhufee dhiifama nu gaafatee nutti dabalama. Anaafis yeroo sanatti aariin kiyya narraa galeera. Miira keessaa ba'ee tasgabbaa'ee yaaduu waan an eegaluufi ni araaramna naan jette. Anis gaaf tokko eessuman isheerraa dhaga'e kan abbaan manaa koo na aarsinaanin ittiin jedhe. Iji kiyya akkas hin agarre badi jakoo duraa ittiin jedhe. Isinni baa guyyaa jalqabaa gonka isa hin agarre homaa hin argu. Gaafa guyyaa lammaffaa xiqqoo ishee argan ture. Kunoo har'a gaafa guyyaa sadaffaa iji kiyya dhiita'ee ture gadi naaf galee jennaanii arguu jalqabeera jettee waan ishee irra ga'e natti himte. Itti dabaltees namni akka mana isaatti bula malee akka ollaatti hin bulu kana baradheera naan jette. Nutis gama keenyaan akka abaluun sirbaan morma nama jal'isa jenneerra. Mee isin maal jettu? Yaada keessan nuuf qooduu hin dagatinaa. Waan isinitti dhaga'ame bilisa taatii nuuf katabaa. Laayikii osoo hin godhinii fi hiriyoota keessaniif osoo hin qoodin hin deebinaan kadhannaa keenya. Galatoomaa isin jaallannaa yeroo gaarii qabaadhaa.